already. Fareni ufumato uchawaka. Fareni mwano tosh. Tumani wabirati walbitatore. Naga amole mali mali torenti. Tudu. Wanuma wankana tolcha nifu. Ani baka iti dolari printi tau. Taketin jala sura ka e dolari shaitani. Wani shaitani Washington DC 14th Street. Achin jira datore. Aba na jolen maybe this ras jira tu jira tu that this angafan DC jira tu. Taken ufiki yaf jala sura ka shaitani dolari asi printi ta. Jira ni security da baka e gamu camera and everything. Barasi baki batu. Asumarra adunya tana akana ukeira kasa kajibu. Ega. Bar farenji dolara ni bakara ungate kisha gajiti. Nachala farenji tu parashi yalata by the way. Tugasetimu. Anachala farenji tu karashi fukabajakaba. Andantanga. Seti ni wajir karashi njipayechu kiyamiti. Kobe timbas, mali timbas, mali timbas. Jechut sistema karshi itika batan imbe kuyon sunje sinsop. Dolare nibbe isan, ungetani kisha katan dolare nibbe uno Franklin rejirukan. Ani jechut akwa nitila la, ni karshi ni nufti ni demti, norka. Wani mabasa, sedai, rotation na karshi mfarenji ila asinu kenu asinu rafuratu. Asinu kenu asinu rafuratu. Ni haga sila Amerika turika na foki meka jarramiti wani wandale asinsi kenu asinu rafuratu. Dari nersista already kriti kurendi kukareja. Nadiro. Waye. Nadir. Waye asinu. Ama wino jo oromo ya aruda ke argura atimali vimpune takitatu abdemo. Waritin futu abde mo oso kablu marat ko si temo mali chama ramba de tu nagawa ta mai ta eh me wae ke kar ya adi marat ko waritin futu abe sa furante ko mi summa boda di je furante no duri so mi sta mi summa boda sun duri di se jira wa sa di adi mi so vete jira wa ta ki ya by the way ari ki ju mi so vete jira jechun nazir jechukia samukia na bilisome jira jechukia durile gabramiti by the way anama gabrati na njo njadetu ari durisu gabramiti ari samukia bilisome jira wani nangabu namni himbeku jarti ninkawa jarti tia media retiwahi nargisi sinif suntahuri rejiru jechuma finje maybe ega agar numanje cuara pada. Ayah bagaimana garis ni? Isi, ama boleh sini. Ani media retiwa jarti. Orang mereka berapa berbahaya agar si sugar wani relationship pihi ayu inargi si sunjara tu. No, malu fakir mereka. Akan nama rumfati wanu masih tidur lamu, yakan wanu masih tidur fukana. Akan nama rumfati over usni dan data. Oma sih timfakat mereka. Garam mati fi garam jarti ke titiru di mana. Garu, I have a girlfriend, a soul, and you know, be your friend, you good day. Wahundao, Alan Logodet in Lad. I know, and in Argisis, Gaf Hiriyati Yetada food, and he made your rabbasani, is you and Nijan Duanawi. As you are, you take a good idea to the car, and in soap. Shunguti nae barare wa nikes bikabar wade tida kofi makina shunguti kurande. I'm not playing. Kana ufarsu fi wa nimiti. Shunguti wamba dada na mawolda wamba dada saniti wa niyo. Hiriyati ya namni anayomi uda taban. Jarti na mafurani jarti na marrafsan. Ilmo na mafarrafsan. Mali wa nifagoran. Kune arbirati kaldi mibi ya Amerikati. Wanjala. Wanjala. Jarti na ma. Arabsun, anarabsun mirk. Sababa ki ya njarti tiyafa tata. Ilmo tiyafu lani medirat wanjala. Polisi nufe namakaba. It is accusing, yadam. Wanjala gutta. Njarti nama arabsun. Ilmo nama arabsun. Oso moruma ganna murte. Oso nin an asli. Na asli la wala arabsinewe ina.
odoo asii ganna murte tokkoffaa seera Ameerikaa qofaa miti. Aaduma Oromoo ta'uu kiyyaan, Islaama ta'uu kiyyaan jaartii namaan arrabsan. Ilmoo daa'ima waa hin beeku hin arrabsu. Daa'ima namaa nama fidee asirratti kana jechuun wanjala biyya kana namni ni hidhama. Si hidhan yakka guddaa biyya Ameerikaa daa'ima fuudhanii asirratti jaartii nama fuudhanii yakka. Jalaa illee bahuu hin dandeessu. Wanjala si ajjeefna jechuufi jaartii nama daa'ima homaa hin beekne wanni kanarratti wanni godhu wanjala guddaadha. Tanaafiin dhiifama naa godhaati obboleeyyan kiyya isin hunda jechuu kiyya. Mee nama biyya Ameerikaatti suuraa namaa galabbatee takka suuraa jaartii namaa galabbatu wanjala ni beeka waan hidhamuufi. Hin gootu ijoolleen biyya Ameerikaa tana. Kan ilaaleen jira guyyaa tokko. Kan amma jaartii namaa hin godhu. Jaartii nama? Yakka guddaa. Yan beekata. Yakka. Waan yakkanatti hin gaafatan. Hin godhu. Waan burunatti wanni arras ta'u borus ta'uu baatu. Waggaa har'aatis nan dhiistu faranyi. Maaliifi ani biyya kana keessa yakkaan beekamu. Yoo jaarri namaan Ameerikaa jiraatan hin galabbadde malee Ameerikaa ta'ani nama biyya biraa jiru galabbatuu rakkoo qabama. Ka biyya haramaa kun rakkoon qabu yoo achi deemtee hin gaafatamta malee biyya haramaa yoo jiraate. Jechuusanii riippoortii ta'uu qabdagaa daa'iman siin jedhe dhiiraa miti. Dhiiraa jechuun anaa fi ati parsanaalii wal loluu dandeenya. Sababa keetiin jala deemaniiti bara asii guyyuma tokko siin qabanii bara ji'a fudhata. Waggaa fudhatuu danda'a. Faranjiin jala deemtees si qabdi malee homaarraati gooteef wanni goote wanni keessattuu daa'ima. Ijoollee amma kunoo dhukkubsattu tana faadhaan warra wal arrabsuun arge. Daa'ima kunoo maal jedhaniin ijoollee amma yeroo dhalattee kana sibiila sitti ka'aniit mana hidhaa si geessan gaafii tokko dhalatti. Sibiila si keesse faranjiin harka si hiitee mana hidhaa si geessite. Accusation. Daa'ima jechuun kana wanni jiru. Ijoollee waggaa 18 gadii waan isaan hin beekneen waan isaan quba hin qabneen asirratti wanni godhu wanjala guddaa jechuun hin jedhee. Naziira amma gaafii wayii si gaafachuun barbaada. Yaa. Biyya san keessatti yeroo baay'ee turtee jirta natti fakkaata ati sakkoomsa gochaa jiru. Koomuniti keessa ni jira eeyyaadha imbaasii keessatti jechuudha. Koomunitii yaa. Koomunitiin tajaajilli isaa lammiidhaa fi malee akkanatti fakkaatutti. Irra guddina mootummaa akka dalagu miti. Ijoolleen sabboontota. Mee irra naa deebi dhageenya. Koomitii jechuun ilaalcha siyaasaa kamiyyuu qabaadhu garuu ijoollee sabboontota Oromoo yookaan immoo uummata Oromoodhaaf bu'aa qaban jedhamanii kan yaadaman kana gargaaruun gaariidha. Akka dirqamattis ilaalama akka koomitii jechuudha. Ijoollee biyyoota arabaa keessa jiran kunniin ijoollee sabboontota irra caala immoo kan uummanni isaan daawwatu kunniin biyya baqaa keessa jira jechuudha. Maal si fakkaate amma Ameerikaan hiree tokko bantee jirti. By the way, maybe irra guddaa keessan dhaga'uun ooltaniif. Kuni baqattoota warra mooraa UN irraa mandate or resettlement waan jedhamu tokkotu jira. Isaan kanaaf mallatteessanii as fiisu. Amma anis Keeniyaa asirraa hin dhufe. Keeniyaa irraa akkin ittiin dhufe UN dhaan osoo hin ta'in GVA jedhama. GVA jechuun ispoonsara jechuudha. Obboleettii ta'e nuti nam saddeeti yeroo tokkotti dhufe obboleettii marti yeroo san hiree guddaatu ture. Hireen suni cufamee ture
deebi'e amma Biden administration kajam kanabati merci wanjam tuja di America merci jechu rahmat jechu rahmat kan pam jechu merci jaaniti motumman ummata biya kana ni sodata motumman biya tana ummata ni sodata umman biya kana waridu kun parangin motumma kana wani dihesa ni lalo nuchala wan bakatani tiyuru ni al wani biya kana waridu tudulloni kun waridu mes wajamu tujira merci yechu organization merci yamu toko jira gargar sarahmat sayechu umata kana karawai bana bi anama ojira ole in ole san imbe umata gare da mallate sanifi akabi yana kufa wari UN United Nation for Kenya bi Kenya Egypt Sudan Tanzania Uganda Yemen I think Yemen Libya Syria once do be sent to you garu hagam takka yom hojira ola animiyen ture wankana jala dibe in medium urrati lala ture garu egalami wol egalami kakobiliti jette anisalim beku namni imala kabirindabru waba itu gudama ture kenya sanke sati haga sura nama irrabuki sani imala kan gurgurama ture aliwe endida once and I'm in Beda, Kenya, Erosan, maybe it's in Bani, Garabingara, but a long time, and he joined into the Erosani. Anyways, Namota, what are you in need of government? Surasan, Rabu, Kisanit, Dollar Commission, one with that to Erosan, Dollar Commission fighting, Namakun Kuratra, Hungary, Canada, Australia, America, Europa, Erdogan, wankana tuture Yerusalem sumartin garbejira amma garu wanni tokko gorsichiya media kanarratti wan akkasi ajjeesne yechu wahala narrabsu wan adda gudu kanarra ijoolleen biyya baqaa jirtan feeganna goda maalifi osoo dirimman akkanaatu isin geesse disqualify jechuun wanni suni akka namni kuni biyya san keessatti waa baxabataa ture biyya kana yoo dhufe maali waan jaamutu jira kana jechuun nama sodaachisu miyaamiti meediyaa irratti baay'ee jechoota hama biyya balleessi nafaa jechuun wanni biraa freedom of speech rakkoon hin jiru walarratti except yoo daa'iman ta'e ijoollee fi wanni waan hin ta'in jechuun of eeggannaa goruun baay'ee barbaachisaadha jira biyya balleessina jechuun waa ajjeessina jechuun isin ajjeessa si waraana maaliin si waraana wanti akkanaa kun it is all over the media kanan jira I'm just saying it akka nama tokkootti jechuudha experience here kanan isiniin jechuu barbaade. Kun freedom speech natti fakkaata Ameerikaa keessatti waanuma jirukaa ijoolleen bakka biraa jiran kun. Si ajjeesne jechuun freedom of speech miti. Si ajjeesne jechuun yakka dorsitu waan ofii yakka ta'a. Threat yaama. Threat yaama. Naannoo arrabsuu maaliin kun it's okay. Wanni arrabsuu ijoollee namaa fa'a warri fidanii asirratti daa'ima homaa hin bahine. Maxxansitanii wanni osoo waraabamee wanni ta'ee dirree xayyaararra afaan nama deebisu waan nama dandeessaati. I'm just saying that. Nama ajjeesne jechuun sagalee namaa qabamee sagalee namaa irraan tanaa kompiitarri adda baasa. Kiyyaa bitee jechuun hin ta'u sooftiweeritu addaan baasa. Itti dubbadhu siin jedhanii dubbattee warra sooftiweerii waan tokko wanni godhuu danda'a.
jala bahu hidderba manjal ka kana kanu injira alille kana kara community dan yo kan gargar sasaba isaniti garabiyo ta sadaffarati tarani saniti de man injo jichuketi no jira jira kuni canada kasitti community na wota bae ba sa turte okay oso namni wali gali namni oso community namni wali galu namni wal dagahi jede farangi na madagesi na batokko to akarete chiraba fachudat barbad oso waraka galchu farangi farangi na madagesi garu namni wali galte hinka amma pointin jiru maka da bale community suni namu ye kanatte tokofa wali galte ka akwa beitu ara ikuta wali galte injo community maka da is just a name one day jira wali oso namu wali galte ka bate ma de yede ukuru mafu me rabbi hatulchu o namoni namabi alati kabdan hirin akamare huje esni war restlements or mandate kabuf by a hire gupta banami Biden administration to be sudden days any about the refugee namota by eager jade abdat gamadal le kana and by in the america yaw yaw no malif ani firaketi miti mali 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 pro america rangat mali firaisayo tati misis ngami intelligible to cover variety akaisati hero to sontain akka namaisati hero to fugote yo biye sanke sababte firum market no agar siftenyuchu kanazir ya ani ani wako karte barbade chara mane firum ma ke agar si مالي فرنجي فوتي قلت تجارتي توجي المانكي وجي المفتملي ميسي ملتيسينا مالي جولي ميكا تجير ولي قليت وملتيسونا ورقا قبضة استلمنت ورقا مانديتا ورقا مانديتا قواتشو قبضة نو كوني باري اما اقيرو كينيا سني charrani ro kenya san namni orobo bai anni namni kenya bai anni aka amenjiru kanati chuda namni rahmata nama gumu warbade anytime nama framata guru ni danta wanni tokko wanni atira rightist you by the way asli also dufti uba ni dufta oji keset nama kana udratti wanni gode chuma bar nothing else wanni ya isarra galata argatta male atumtu wanni sirra hankatu tokko njiru gode ya da kasabatti akko blow wanti yetu nama kara sira ala debu malje chu kara sira ala ikku na fingale سيران على وني جابو هيجي مين امر كاتب بيجي تقول غافي نذير لا قوي يا نذير لا انت مال غافين كيا مال غافين ديفاكا ديفا ما كانوا سنين ركونير ركونير غافي غافا تشدي دنت دورا اي تو سيتي بو فاتي توري ربي في جيتش سي دي سي مال فلتي مو فاتي ياسين اورومو بيج مالي ودي نتي مفتي ميلتي افتو غافي كمان جنة غافي توني دندان كوني جنة واني مبيكو ندي بسان واني نمبي دي كونو والد راهو برد عارو نمبي كايتو ندو عاري ميبي غا وميسي ميديا رتو والي نبسنو عاري واني عارف ننجف ميبي وقبه هي ونمان mata wala rugori das ke sat khayru fiore wadi nazir isi chala be ko kulle ka jere wada tak ara technology ko ni mane to ko ke sanu galcheti bar platformi technology kana wanti kase no wanti kanti bar wanti ko tolche
firitti nasatti arakan nama mana tokko keessa taa'utti biyyoota jiru isaaba arraani Kaalifoorniyaa Los Angeles irraayinis itti haasa Los Angeles asliin Kaayiro taa'e obboleessi keenya kun United achi taa'e kun achi taa'e itis naan iizi waan xiqqaa miti telefoona harka irratti wallaalaa jechuudha teknoolojii kun itis pilaatifoorm is naan iizi sinaa waan baay'ee irraa barachuu dandeenyu gaa'uma keenya taheeti arra garii keenya akka arrabatti wal arrabsina kunillee wal dhabbasna yaa wal jarajjanna waayichuumite illeen jarajjanuun hin jaaladha. Tokko mojii alama duraa bulog godhamee ture beektaa? Asliin garaa laafaa waan ta'eef bulogii keessa erga baasee booda guyyaa tokko maaliif bulog lagoota jedhee argama. Galchin rakam kamu.
بكا فوتي ايروني فودي ابسوبو دجاني اكنت تكونو ردلو بكا كانو اورون ياما كبساجير تن كنين ابسو دابا ابو سي تو ويكاتي اتلي سي في ريدي تو ويكاتي رودا دوغار بك ابسو فوني المان اورود جارتي فودو ابسوبو دبلي سومابو ديتيت دابتي اكنت تدلو مي افكون بي هاني انت ارجيتني جرتو فرنجي واجت
tokkot waje de ngadda no mani no hanije de chakar duru wanyu ga dimbe ka kalesa dage jechu kiya miti akas jedu no mani no hani baka ya mallai ni jiru biyu makana tibar yo he hojende yo ta I'm sorry whether you have it money or not biryo kabate tala barbadde america tisiyale debti birri kabdu sanan gar galani sillale daba zoro zoro bulaye ku fenutti sinjani bar amma biyetu nama yi safi nama wati ko acalla ci shaka borale o jani sillala ka bako bulaye duido to ta ka draft le ata to wati ko bishani le ata o barbadde du giati ingramti andima ta te nazir lala jirani hin ye isakisha duwa ta te acci ku fe ga nutti janiti arfa sillala ku ta ee dalala ya amma sa zina wani nama ka disi suwala ka te beta nazir awara briske no ta aban ka binya kun walu mai inni dubbati ha dubbatu kosar sa ta kosu mai kolfisis ne kana ani dani kolfani beta e oto e birri ewa baro to wan wan ni dubbati dubta chama chama ni kolfani fe iye si kun abonu ra kun ha sa guddata jani ni yesa abu kharar mal ha sa nu tasi ta sa nu guddata ya abba ka binya mo yero ni wo maje jala ilkan kana kesa ollala itisi ku barbadari le kanati hogga bicci garagale garagale hogga nes garagale jala as garagale ko be unda tolkani flafatti ko be fa sirri sani fero ido ko iye si nu be jannan abu duga dubanna ani negativity fulatini jannata ho birridan mali fi jannan sadaka kinnata ee sanachista haji mazmide tijarta mazmide tijarta ega jittu negative ne jala buti wanjala wallahi billahi mazmide tijarta bishan nama basta mali yetta bitatte jannata rabbi rahmata sai godu danta sanino otherwise he is a mubaho qatar if ni arejo ho qatar du qatar no it's not going jira ufra ajes mal de sala red page no by the way nazir to komala ka jide beta kanu madale or mi butta gazi bo be sanu kasallu dabne kasala hu jechu isati Lupin so go fi sargo da bai ya nafgada sabin na orki no longa ana furzi ya wallahu dro baka betul amna na wala ante dicalle muta argen abshir asmi ko rakko ka abshir asli marasi ya to na banka sen jarti da kete kursi tikin itila shufada na wajarti kam arginamni jarti ko ba mu baran to ko ko garu namni jahwal matabe namni kabujati abo biyar rahati tiyana bilbila yutta ajaiba malta te gana ma nachi menin de biya guys haji asli mamman tiyana tawal ke wasa de biti tiyana zagar america mali taba wanu biye jirtu na tifakade baran lakki lakki o police so asli to fenjira Okay. Lal hatinu bar hatinu abbanu obbolenyenu dugara biyo dubbet ka ilmo waqalu jantak e bar dugada sobet ne jala negativity kurati yo kan immo kana bustara suma findina nja yette wonni jette akasi bar birrimo ana war wantara isam isam tara dugadu badabar isam dugadu wandu badaru kana dugadu bashu kuma ichitira atini babban kan ke tuyu nama waqabu jalatan duga hasanira isam dugadu no ani an duga malin dubbatu wallahi wallahi ani marbi ya america tanatu umma ta waqabu tujur amma first class yirani amali welzi yidani ummata kana bakkarla mosadi tikoda mannu mambi yakanna kun yechuda like welzi tigira worawa qabu mali fi farangin to wani goti wan kana dubbachu marbata netto la iru na mabaye tigira sistema kana walkitesa system ni sangulon kun mali system ni anu mambi yasanu radufe bmw o fufi sistema namni tunjara jamitoko kakashi da mitachu dendo bmw wal fakkatu
سيستم تولجت فرنجي ما لشي actually for someone's psycho isatif akasabun isawon ninje farany system kana tolki teliki dam tachu inimo kashim tachu makin matokoft na teliki kafal tayar inimo kashim makin matokoft restauranti